nama gatii kan kee xiqqeessee tilmaamu fira hin godhatii wanniin sitti dhaamu jireenya keessatti akka of hin garreef gufuu sitti taa'umaa akka hin barreef aftuulummaa isaa ni barsiisa sillee biratti hin dhiyaatin wallaahi yoomillee nama gatii kan kee sirritti hubatu waanuma bareedaa kan sitti dubbatu isa akka mootaraatti fuulduratti si dhiibu isaa mileesiif kennee kaayyoo kee utubu firoonfadhu jiraadhu amma teessu lafarraa gatiin kee guddaadhaati waa hundarraa nama gatii kee hin beekne dhiisi biraa fagaadhu atummaan ilaalcha gaarii ofii keef qabaadhu.